Hidhattoonni faannoo Amaaraa uummata dagachiisuudhaan haleellaa raawwachuun dhaga'ame. Hidhattoonni faannoo Amaaraa kun imaltoota Naqamteerraa gara giddaa ayyaanaa deeman irratti haleellaa raawwatanii lubbuu namoota hedduu galaafatanii jiraachuun ibsame. Magaalaan Maqalee qofatti guyyaarraa yeroo lamaaf dirooniin haleelamuun dhaga'ameet jira. Yeroo ammaan tana deddeebiidhaan haleellaan diroonii mootummaa federaalaa TPLF irratti raawwachaa jiraachuun ibsame. Magaalaa Finfinneetti hattuun faaya meeshaa qarshii 500 olitti tilmaamuu haattee kaameraa eegumsa magaalaa Finfinneetiin saaxilamtee to'annoo poolisii jala oolfamuu poolisiin magaalaa Finfinneedhaan beeksise. Balaa helikoophtaraa turistoota Keeniyaatti dhaqqabeen hoogganaa odeeffannoo Ikwaadorii fi Ameerikaa dabalatee namni 7 du'anii jiraachuun gabaafame. Daawwattoota fi hordoftoota Egeree Miidiyaa nageenya keenya bakka jirtan maratti sana dhaqqabu guyyaan irraa hagayya 20 barri 2026 kanneen amma isin dhageessifne hanga footoo Egeree Miidiyaati amma bal'ina oduu isinitti himu. Guyyaa kaleessaa jalqabee magaalaa Naqamteerraa gara giddaa ayyaanaatti imaltoota deeman irratti hidhattoonni faannoo haleellaa raawwataniin namni hedduun du'anii jiraachuun ibsame. Jalqaba bakka maqaa Laalii Jaamutti faannoo humna ittisa biyyaa birrii baankii Awaash ajjabee raayyaa ittisa biyyaa deemaa jiru irratti haleellaa raawwateen yeroo ammaan tana galaafannaa lubbuu taasisee jiraachuun ibsame. Jiraattonni aanaa giddaa ayyaanaa haleellaan hamaan humnoota finxaaleeyyii faannoo itti banameen dhumaatii hamaaf saaxilamanii jiraachuu jiraattonni lubbuun afaan eegabareetii jiran. Jalqaba aanaa giddaa ayyaanaa bakka maqaa Laalii Jaamutti humnoota faannoo fi raayyaa ittisa biyyaa jidduutti walitti bu'iinsa uumameen itti aansuudhaan namoonni nagaa ajjeefamuu fi qabeenyi hedduun saamamee jiraachuun ibsame. Kaleessa gara walakkeessa guyyaarraa kaasee faannoon makiinaalee maallaqa baankii Awaashiif dhaabbilee faayinaansii biroo fe'anii gara leeqaatti deemaa turan irratti dhukaasa banuun kan himame yoggaa ta'u namni nagaa 50 ol du'anii jiraachuun ibsame. Jiraataan biraa magaalaa ayyaanaa irraa yaada isaa qoodee akka je'etti humni faannoo caasaa nageenyaaf qondaaltota mootummaa olaanoo wajjin faayidaa dhuunfaatiif qindoomina uumanii haleellaa uummata nagaa irratti raawwachaa jiraachuu hime. Yeroo ammaan tana hooggantoonni godina Wallagga Bahaa fi aanaalee godina Wallagga Bahaa humnoota faannoo wajjin qindoomina uumuudhaan faayidaa dhuunfaatiif jecha uummata irratti haleellaa raawwataa kan jiran hoggaa ta'u isaan keessaa immoo akka fakkeenyatti hoogganaan giddaa ayyaanaa aanaa Kiirabu akkasumas magaalaa Hangaarguutti akka fakkeenyatti qabamaa turuun uummataan kumatamaa jiraachuun ni beekama. Maallaqa baankii Awaash Kooperaatiivii Siinqeerraa walitti qabamuun gara leeqaatti geeffamaa ture keessatti tilmaamaan birrii miiliyoona 70 ol humnoota finxaaleeyyii faannoo kanaan saamamee jiraatuun ibsame. Ambulaansota hospitaalaa giddaa ayyaanaa 2 fi makiinaaleen uummataa hedduun gubatee jiraatuun ibsame. Konkolaataan Siinoo 2 fi shufeeronni 2 wajjin gubatanii jiraachuun ibsame. Jiraattonni naannoo sanii akka himanitti daandii leeqaa gara Jiddaa irratti keessumattuu naannoo ganda 3 bakka 7 dura humni riphee lolaa Oromiyaa qubatee jirutti yeroo ammaan tana faannoon haleellaa dhaqqabsiiftee jiraachuun ibsame. Konkolaataa irratti dhukaasa banameen yeroo ammaan tana konkolaataan gubatuu fi namoonni 50 ol lubbuun galaafatanii jiraachuu jiraattonni giddaa ayyaanaa himanitti jiran. Gama biraatiin taatee kana hordofee uummanni magaalaa ayyaanaa galgala keessaa hiriira mormii taasisaa kan jiran hoggaa ta'u dhumarratti jiraattonni akka dubbatanitti mootummaan irraa furmaata waaraa argachuu waan dhabneef yeroo ammaan tana uummanni ba'ee hiriira isaaniitii fi sagalee isaanii dhageessisuun dirqama ta'uu addeessan. Guyyaarraan tanaa magaalaa Maqalee qofaatti yeroo lama haleellaan diroonii irra deddeebiidhaan raawwatee jiraachuun himame. Magaalaa guddoo naannoo Tigraay Maqaleen guyyaarraa yeroo lama dirooniin haleelamu qondaaltonni wayyaanee beeksisan. Ajaansi Faraansi Pareesii qondaaltota wayyaanee waabeffachuun akka gabaasetti haleellaan diroonii ganamarraa magaalaa Maqalee naannoo Yuunivarsiitii Maqaleetti qiyyaafate haleellaa raawwatamee fi namni 13 madaa'ee jiraachuun ibsame. Itti gaafatamaan kutaa balaa tasaa hospitaala Aayidar Maqalee Dr. Biraanuu Hayilamaariyaam hospitaalicha keessa namoonni haleellaa kanaan madaan 13 yaalamaa jiraachuu fi namooti madaan keessaa 3 haala cimaa keessa jiraachuu AFP yookaan Associated Press Faraansitti hime. Hidda haleellaa diroonii magaalaa Baardar irraa kaatee ja'ame kanaan yeroo ammaan tana namoonni 13 malee kan hin beekamne du'anii jiraachuullee ibsame. Qondaaltonni wayyaanee diroonii biraa naannoo Yuunivarsiitii Maqaleetti rukutamee jiraachuu ajaansi Faraansi Pireesitti himan. Haleellaan diroonii irra deddeebiin qiyyaafannaa magaalaa Maqaleetti taasifamaa jiru dhiyeenya kana uummataa fi humnoota TPLF irratti raawwatamee jechuun ibsame. Qondaalli olaanaan TPLF ajjeesuuf kan kaayyeeffate ta'ullee kun tilmaama keessa galee yeroo ammaan tana haleellaan kun uummata miidhaa jiraachuu qondaaltonni wayyaaneedha AFP himanitti jiran. Kaayyoon isaa maal akka turee fi namni haleellaa kana ajaje eenyu akka ta'e odeeffannoo walabaatiin hanga ammatti kan hin qulqulleenne ta'uu gabaasni kun addeesseeti jira.
Magaalaa Finfinneetti namni dhuunfaa faaya meeshaa birrii 500 olitti tilmaamamu hatee eegumsa kaameraa magaalaa keessaatiin qabamee jiraachuu poolisiin magaalaa Finfinnee to'annaa jala oolchuu beeksisan. Kutaa magaalaa Addis Katamaa aanaa 8tti mi'a warqii fi meetii gatiin isaa birrii 500 olitti tilmaamamu hatuun kan shakkame Fiqiree Daandiir namni jedhamu to'annaa seeraan jala oolfamu poolisiin magaalaa Finfinnee beeksisa. Akka ibsa poolisiitti miidhamaan Zabbanee Taammee jedhamu mana keessummeessaa keessatti kutaa kireeffatee halkan irbaataaf yeroo cufatee bahutti shakkamaan kutaa ollaa kireeffatee ture furtuu wal fakkaatuun banate seenuudhaan meetii giraama 529 qabxii 2 fi warqii giraama 6.3 hatuuf yaalii godhee qabame jiraachuun ibsame. Hatuuti malee yakki kun kaameraa nageenya mana keessummeessichaa keessatti hidhameen waan saaxilamee fi akkasumallee kaameraa magaalaa Finfinnee keessatti eegumsa naannichaaf taasifameen to'annaa jala oolfamuun ibsameeti jira. Waajjirri poolisii magaalaa Finfinnee kaameraawwan nageenyaa CCTV yakka ittisuuf saaxiluuf gumaacha guddaa gochaa jiraachuu ibsuudhaan hawaasni gocha yakka kana irraa akka of eeganii fi eeruu kennuuf kaameraawwan nageenyaa akka fayyadaman dhaamsa dabarsaniiti jiran. Balaa helikoophitarii guyyaa kaleessaa Keeniyaatti dhaqqabe turistoota dabalatee hoogganaa odeeffannoo Ekwaadoorii fi Ameerikaa wajjin namni 7 du'anii jiraachuun ibsame. Roobii kaleessaa guyyaa 19 bara 2026 helikoophitariin turistoota baatee kaatee Keeniyaatti kutaa bulchiinsa Saamburu keessatti kuftee balaa dhaqqabeen hoogganaa odeeffannoo Ekwaadoorii fi lammiilee Ameerikaa dabalatee namni 7 du'anii jiraachuun gabaafame. Gabaasa qorannoo dura waajjira poolisii achirra argame akka ibsetti dhaabbanni gabaasa Reuters gabaasa kana qulqulleessuudhaan xiyyaarri kun gara eegumsa bineensota bosonaa fi bakka daawwannaa Looyii Saabaa jedhamutti kaaba Keeniyaatti yeroo imalaa turetti lafa dhahee jiraachuun lubbuu namoota irra miidhaa dhaqqabsiisee jiraachuun addeeffame. Akka aangawoonni Keeniyaa ibsanitti namoonni xiyyaara san keessa turan 7 daawwattoota 6 fi paayileetiin tokko balaa kanaan miidhamanii jiraachuun ibsame. Dubbimaan ministeerri dhimma alaa Ameerikaa akka ibsetti namoota du'an keessaa 5 lammiilee Ameerikaa yoo ta'an waajjira pireezidaantii Ekwaador gama isaatiin hoogganaa odeeffannoo Misaa'el Seensi Kontugii fi haadha warraa isaa wajjin balaa kanarra gahanii jiraachuun mirkaneesse.